Hello? Oh. كيف حبيبي؟ Nagaa? Jirra wallahi, alhamdulillah. Ayyee? Wallahi nyaanni amma dalagamu jira. Ayyee, bakka afottu gisee mana bira geesse naa bilbile. Tole, ayyee. Maashaallah. Hawa saayibban gaa, keessummaan na dhufu jira, akkam jettan? Keessummaan dhufuun adiidha gaa, garuu ta'ee keessummaan tanteetu silaa ta'eef dandeessumu akkam yeroo naan galle keessummaan tanteetu. Koo kan tana dhibde mishu. Keessummaan ta'e. Na dhibaa baran. Waa'een keetii bara hogganii yaadu bar na dhibaa baran. Keessummaan nu wajjin qallaba qabdi moo? Nu wajjin mana kana galti moo? Keessummaan ta'e addumaan dhaabbattu jechuudha ta'e tun na dhibdee baran. Dhiigaa. Laa, amma bara guyyaa meeqasa? Ibsaa, guyyaa meeqa? Dhiigaa. Haala modeen gaddaa miti kaniif ammaan tan qoonqoo mana kanatti gartee waan nuti gartee firiijattiin gurra ji'an qoonqoo godhe nama meeqa fidee ka dhufe? Sagalee? Laa, ani nan galchu, namni har'a qoonqoo godhu eenyu akka ta'e hin beeku, garuu ani wal faama akka isin fol. Gaa, nyaata hordofalleen kalee godhee, gaa anis kalee meeshaa hedduun dhiqee, garuu ana keessummaan ta'e tanaaf guyyaadhaa nuti meeshaa fi nyaata kana godhu ifannee jirra. Gaa, har'a akkati jetti taraan ibsaa na fakkaata kan nyaata godhu garuu. Oo, gaan manallee xaragee waa hunda naa godhe, dadhabee warraan tana boodan godhe suuta keessa malee ammaan tana godhu malee xiqqoo. Manallee xareetoo kun adiidha. Ta'ee garuu nuti gisee hunda akka ati nyaata godhuu hin beekne sirraa faamne gisee hunda nyaata gargaaru jirra. Garuu keessummaa isaa tana gisee hunda ifannee jira. Keessummaa isaa tana keessummaa har'a inumaa sila ati nyaata keessan gooteen hedduu dasna jaa'an sila guyyaa akka har'aa kana. Ni beektan gaa, akka nyaata godhuu hin beeknelleedha, hayyee rakkoon qabu numan godha. Taatullee har'a numa godhiif har'a waan hunda sumarra jennee jirra. Rakkoon qabu. Ibsaa, nyaata keessan godhiif gaa, har'aan tana keessummaan gurguddoo dhuuf jiraati. Nyaata keessan godhi gaa ibsaa, rabbi sirra ni geessi gurtiin keessaa dhadhaabbatu san. Malee anuun godhuu fuuree ni beekani. Akkana koo? Nagaa? Fayyaa Maal jirtan? Ee, jiran? Akkam? Nagaa? Nagaa keessa? Jirtu? Nagaa mi? Maal jirta? Gaarii. Maal, nyaata fidee? Nyaata hin goone? Ganaadha wallahi, dalagamu jira. Ah, isin Mandaa kan nyaata jeetiin bar dhiisee dhufe. Hojii dhisi. Tuji bishaan. Lafa bishaan jiru. Bakka isaan jiru san ta'e fidee. Asuma fidee dhufa. No, galata. Habibi, maal jirti? Dhugi dhugi. Dhugi gaa. Nyaannillee qabu jira. Isin biratti nyaadha jeetiin bar dhiisee dhufe. Hedduu hedduu nama gaarii jennutti himu jira, irratti hanqaree fuutu hedduu nu taphachiisu jira, wallahi maashaallah. Saahiba gaasuma qaba jechuun adda addaa mucaa kunis keenya ijoolleewwan hojii gallu hedduu baay'ee hedduu nu taphachiisu jira, reefetti akka nama gaarii jeeti. Abshir, nyaanni godhamu jira, obseen akkasuma. Taate, rakkoon qabu. Uffannoo akkasuma bishaan kana dhugi. Taate taate. Kan mucaa nyaata godhu sana akkasuma akkasii godha, bishaan kana dhugi bakka. Afoo barraa nyaata kufeetiin jira, beekaa kan isin jaa nyaadheetiin dhufe. Nyaadheetiin dhufe baran, beekaa kan isin jaa. Nyaattee dhufte? Waandaam! Waandaam! Bakka qoonqoo dhiisi jan, dhiisi jan qoonqoo. Nyaatanii dhufan keessummaa, nyaattee dhufte, nutillee nyaannee jirraa'u. Ufnee jira, dhiisi bakka, achumatti dhaabe paawusu godhe achumatti. Booda godhataa ishee. Booda godhatta bakka. Si dhugumatti amma nyaattee dhufte mootii La, an beekaa isin jaa, duraan kun isin jettan laalutti mana nyaadheetiin dhufe. Walla? Gisuma manaa koo nyaadhe. Laaluun si gaariin garuu. Laaluun si gaariin. Waan Lalla. Garuu mucaan bar gaasumuma qaba malee. Laalaa mucaa miti boo. Amma hoo bishaan isaan naaf deetiin dhugee miti. Laa mucaan asmii qaba yeroo hedduu malee waan. Nyaata nyaadheetiin jira abshir. Wallahi. Laalaa walaa hin sigaalin. Laalala. Laa oqsun bilaa. Nyaata amma giseen manarraa boo. Nuun dhabin garuu. Nuun dhabii Rakkoon walaa. qaba. Laa nyaanni amma. Yoo barbaachisaa ta'e hin deemaman. Wallahi. Nin kaane manta. Laaboo amma dhuftee amma haatee. Namaan eegu jira firraan deeman amman tan. Nagaa tura. Nama rakkoon qabu. Ayyoo keessummaanoo. Keessummaan gaareefu achi ati hasmiin teentetuun keessummaan beektu achi nu kufaatee keessummaan waan biroo fakkaattee asii nu numaa nyaataa miti bishaan osoo irraan dhugin mucaan hin deema jee baaragee fiigaa kute maalitti hin beekaa waan. Oye ati maaliif qufaa tokko gisee keessummaan dhufte gisee hunda yeroo hunda sumaa qufaa oole maali rakkoon tante gisee keessummaan dhufte nurraa us afaanuma kan kee kana walitti qabadhu. Ani asmiidhaan qaba malee waan kan qabu ni beeytanii. Isin himtanii duuba maali? Hayi. Akkan qofa ni beeytanii duraanuu asmiidha malee wayi dhukkuba ammaan tana dhufe sani. Khalaas duuba ittiin himtu osoo hin ta'in haala yeroo amma keessa jiru kana ni beektaami. Kanaaf duuba qofaa ittiin amma deemnu ma godhumee nyaatuma sanuu deem. Deem godhumee amma. Yalla yalla deem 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 Deem, deem, deem deem. Yalla deem nurraa. Saboo. Hawwaan dhibee. Qufaa kana mucaan nu duraan bara qufaa kana qabu. Ajaa'iba natti taateef dubbiin tun haala kanaan. Qufaa kana qabu warra mucaan. Beekan anillee tana dura. Laa duraan bara jeetuma usaa bara. Ni fe'ame malee bara amma walitti dhaabee bara akka karaa wanni itti. Anaa sodaadhe an sodaadhe. An lubbuutiyyan faraa sodaadheetiin jiraan. Boo bakka itti cochoftee asumaani boo itti cochoftee mul'aa. Lee laazim. Bas ashaguu goonu laa ulaa kan irraa ishee. Ashaguudha Laa ashaguudha. asiin asheenee asiin baafachuu qabna. Asiin baafachuu qabna na jaarra. Laa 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 woo akkas ta'e malee hin ta'u iti. Hin ta'u. Hin goonu amma. Haa nyaata godhu. Nyaata godhu. Nutti asin bahin inni achi naa bobba'atu nuti asin bobba'ane. Khalaas dhumatte. Si bilbila ijaaraan qabdu bilbila ijaaraan jedhee yoo ta'an isii tolchisan. Bilbila isaa silkii keessaa na jalaa balee yoo silkii dandeessan keessa laata. Dhiisi bas bilbila tokko nama bira bilbila irraa fuudhaa. Khalaas bakka. Goonu dhiisi. Dhiisi. Si. Si hoo kanumaan ulaatan itti caafan. Boo hoqqabe hoqqabe. Boo nuti waan uffannu barbaannu dhukkuba kana irraa ajaa'iboo. Boo dhaabbadhuun sin jee hoqqabe. Dhukkuba kana irraa ajaa'iboo maal nuti waan uffannu barbaanna. Kan. Qabime. Aboo. Mucaan Lubbuu tarbiyaan. abbaa inni nama sana inni jaanii qabime. Hoo. Kun. Qabu hoo. Aboo qabi. Ati yoo seena. Mina irraa qabee waan irraa shaka jara Ati yoo seena. Kunseen amma akkatti waraaname jira. Bunni dhuftee. Shiba. Aboo dhawun bee. Najjaar. Aboo takkaan najjaara maaf irraa jedhamne aboo. Najjaara kanatti hin yaama. Lubbuun nu dhuftee jirti. Asiin nu duraa tolfannan hin jenne. Dhaabbate. Hayyee gaa'efe jetteefu. Rabbi nu baase yeroo hin dubbanna. Siboo bartanuu bar nama hin baaftu barmishu. Halaas bakka najjaara nu yaami gaafara. Firraa kana asiin ashagee asiin nu baasu. Halaas. Eh? Halaas. Ulaa asiin haa nu baasu. Irra nu dabalu. Bas ittiin bilbile. Eh? Yalla. Siboo qaalichi bilbilee jira bara. Yeroo lubbuun abbaa inni nama daleetu yaan yeroo nurraa dawwal. Siboo maal biizii godhu jira? Sa maaliif beena haala wal qabate kanaan wallee egaa bakka biroollee dubbiin akkanaa faayoo qabatte maaliif beena yaa. As na dhuftii baras. Sigaaraan bu'aan waan takka hin garreen sigaaraan as nu dhufte lubbuuni. Hunduma keenya. Boo qaldiin onni akkanaa waa jirti kun mucaan tarbiyaan Boo tarbeema. biiziidha yaa mallee. Meera deebisuu hin Ajaan maal ta'e yaa akhi? Bilbila kaasii hin gaafata. Miilaan itti dhaquu barbaadee. Eessaan ba'anii miilaan itti dha'e? Ni dhaqa miilaan Eessaan baatee miilaan itti dha'e? Ulaa keef? Ayii carraan qabnu har'a wuuy. Biiziidha jedhamu. Hara baanuu hin qabnu. Nu deebisee haa hin qabne lubbuun asiin nu dhuftee bara akkuma ta'u meera deebisee yaa rabbi yaa Allah. Aboo rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa furu tana. Siboo qiyaamaan nurra dhaabbattee maal yaaddee sodaadhu? An duraanuu mucaa kana shakku jiru durumarraa eegalee mucaa kana fa. Ala bulaa mana qaawaa oola maal taate? Durumaanuu falmoo yaa. Aloo? Aloo? Hello? Aloo? Ammallee lubbuun na dhuftee jirti. Dhibdee jirti bara. Qiyaamaan dura dhaabbattee. Lubbuun Irra nu bilbilii. Meeqa? Amma eessaan gabbaan haratti baanu. Yaa warra dawwali. Gabboo miti fincaanii keessa gabbaan. Yaa warra dawwalaame yaa ko mucaadhaan duraanuu mucaa kanan faru xaabiyaa mucaa kanaa isintu dirqii mucaa mana dhabeettanii nu galchan malee mucaa kana duraanuu faru ni beektan oomishu. Mee dhaabu mee dhaabu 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 bilbilaan kaasuu deema fakkaatti. Mee dhaabu. Xaabiyaa mucaa kanan faru duraanuu. Mee us. Bar biizii godhaa bar hin kaasu bar rakkoon isaa. Dalagaa akkana hedduu itti fakkaatte. Aloo? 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 Najjaara? Ni dhagama hin dhagaamu? Hin dhagaamu? Aboo bargaara wallaahi lubbuun nu dhuftee jirti bar rakkoo ajaa'ibaa takka keessa jirraati aboo akkanatti isinitti haajamne. Yaaboo hulaa takka beeyta asiin gartee akka malee rakkoo hamaa keessa seennee hulaa takka gartee asiin firraa cufnee hulaa bakka biraatiin akka nuu baaftu barbaanne. Yaaboo boru duuba eedanuu akkamii bullee obboleessa kiyya.